السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في دعوتوتا كوبي سيمبو كوبي سيمبو كأن تربان قبلني اسم برانجين أنا في أبليسك يا محمد نور ويا رأس قبلني اسم براد وفي نجرة نفانا تراث جنة محمد نور السلام عليكم Waalaikumsalam barakatuh naafil bagana gaawwalitti dachaane yeroo hundaa faaruudhaan kan eegallu alhamdulillah jenna torbee darbinii torbee biraatti wal arguu keenyaa fi torbeen kun mee si bira akkam ture? تربي ما شاء الله لا غاري ده كم يرو هندا جرو أنا سوام ملكي سكابا وان كارور فدي كابا أتي سوام ملكي سكابا وان كارور فدي كابا تربي توك guutuu taranii fayyaadhaan nagahaa walitti deebi'uun waan guddaadha. Kanaafuu alhamdulillah jennee sagantaa keenya siin bottisine jechuudha. Alhamdulillah garuu torbee kana I think jiini keessa jiru kun ji'a hedduu qorruudha. Osoo hin beekin uffannullee jijjiiramee jira. Fuulli keenya illee qorraan yeroo jijjiiramu agarra. Mee si bira qorra kan akkamitti dabarsuu jirtani? Waan ajaa'ibaa kaafte wallahi. Waan ajaa'ibaa kaafte baho qorraa kanatti nama bakka lamatti qoodee yaada. Situ qooda moo ogeessota qoqqooda kana qoqqoodatu qooda? Dhalluma kiyyaa hin beeku namni biraallee yoo qoode maybe yaadni kiyya kun yaada nama biraatiin illee waliin galuun bara. Namni tokko ka alatti qorratee yoo mana galu itti ho'u. Qorri sun alumatti irraa dhumata. Namni tokko ammoo ka alatti illee itti qorru ka manatti illee itti qorru. Ala jiraateef mana jiraateen illee isaa qorri qorruma. Garaagarummaan nama kana lamaanii maali jettaati. Kaan maaliif manatti itti ho'ee kaan maaliif manatti illee itti qorra. Mee ani Ati warra kam keessa jirta ammoo? qoqqoodiinsa kana keessa hin jiru gara lachittiyyu garuu immoo Ati kam keessa jirta ofii? hin beekne kam akka ta'e naa ibsuu qabda kan alatti itti qorruu fi kan manatti yoo galee itti ho'u kana situ qoqqoodeetiin nuu fide waan ta'eef akkaataa itti qoqqoode kanas osoo nu himteeti an kana keessatti argama kan jedhullee siif ibsuu danda'a. Mee gaafii ati na gaafatte garuu kan keessiif haa deebisuuti. Fakkeenyaaf immoo dubbii yoo tokko tokko gara deemtuuf beekanii ati kam keessatti akka argamtu yoo ta'u immoo kam keessatti akka argamu beekuu danda'a. Eegaatiin haa deebisu, itti illee siin deebisu gaafii kana daawwattootumaaf dhiisna. Daawwattoota keenya isin warra alatti illee itti qorree manatti illee itti qorru sanii moo warra ala qofa itti qorru sanii gaafii keenya isaanii dhiisnee gara sagantaa keenyaatti deemna. Torbeen kun alhamdulillah qorrillee haa qorru malee hedduu bareedaadha. Ho'arra immoo qorra kan wayyu qorra uffateetiin jalaa miliqxa waan ta'eef qorri bareedaadha. Dabalataan immoo jiini rahmataallee as dhufaa jiraachuu isaatiin illee wal qabateetiin hawaasni keenya illee qaama qalbiidhaan qophii garaagaraa yeroo taasisu agarra. Nuti illee akka dhuunfaa keenyatti illee taasisuu qabna. Waan sanarratti osoo mari'annee jedhanii yaade. Hedduu waan ji'a kabajamaa wayitu nuti as deemu jira, ji'a ulfaataa nuti as deemu jira. Ji'a guddaa nuti as deemu boodaan ammoo ji'a san caala guddaa ji'a kabajamaa rabbiin biratti kabajamaa. Ji'a ibaadaan keessi jabaattu wanni hundi dachaadhaan ibaadaan ajiriin isaa dachaa ta'u ji'a ramadaanaatu nuti as deemu jira. Ji'a ramadaanaa bira osoo hin ga'iin ammoo jiin itti aanu jiini sha'abaanaallee ji'a ulfaataadha. Ji'a ibaadaan hedduu keessa dalagamu ji'a ramadaanaaf itti of qopheessan keessa of qopheessanii jiini kunillee ji'a ramadaanaa qofa osoo hin ta'in kan irratti xiyyeeffannu jiini sha'abaanaallee ji'a irratti xiyyeeffatanii ramadaanaaf sirriitti uf yaalanii uf qaranii ramadaanaatti uf qopheessanii jechuudha. Jiini sha'abaanaa kan itti seenaa jiru kuni simannaa ji'a ramadaanaatiif ji'a hedduu mijataadha. Ibaadaan garaagaraa achi keessatti shaakaluudhaaf wirdii keenya kan quraan sirreeffachuudhaaf salaata keenyallee kan jamaadhaan salaannu kana sirreeffachuudhaaf ji'a shaakallii guddaa keessatti taasisnudha. Jiini sha'abaanii kan nutti seenaa jiru kuni. Kanaafuu ramadaanni keessummaa guddaadha kan nutti dhufaa jiru. Keessummaa immoo dhufeetiin akka laayyootti darbuu hin qabnedha. Nuti gaafa keessummaa tokko simannu duniyaa irratti iyyuu keessummaa tokko gaafa simannu keessummaa saniif qophii ni taasifna. Keessummaan sun immoo dhufeetiin gammadee akka nu biraa deemuuf illee waan dandeenyu hundaanuu ni bahanna waan ta'eef ji'a sha'abaana keessa seenuu deemaa jiru kanatti illee qophii barbaachisaa ta'e ji'a ramadaana kanaaf akka goonuu fi ji'a ramadaanaa illee gaafa dhufe sagantaa keenya kan siin bodhaa baay'ee akkuma bara darbee baratame waqtii ramadaanaa keessatti illee kan itti fufuu fi hedduu waa'ee ramadaanaa keessattuu immoo guyyaa sanii wal qabateetiin waan jiru kan keessatti waliif dabarsaa deemnu. Kanaafuu jiini sha'abaanaa ammatti dhufaa jiru kun dabalateetiin hamma jiini ramadaanaa bootti waa'ee ramadaanaa kana haasa'aatiin waa'ee ramadaanaa kanarraa mari'ataatiin kan dabarsudha. Sababoonni ramadaanni seenuudhaan duratti ji'a jaha rabbiin du'aa godhatanii akka rabbiin nagaan ramadaan isaan geessu ji'a shanan achi booda jiran immoo ramadaana booda ji'a shanan jiran rabbiin immoo ramadaan isaanii akka irraa qeebalu kan du'aa godhatanii kanaaf
jiruuf jireenyi keenya guutuun ramadaana yaadachaatiin ta'uu kan qabudha kan hubachuudhaaf seensa shaabaana kanatti waa'ee ramadaana kan akka bal'inaan haasofnuudhaaf. Sirriidha. Hajjiin ramadaanaa ji'a ulfaataadha, ji'a kabajamaadha, ji'a guddaadha, ji'a quraanni keessa bu'ee, ji'a halkan caalaan halkan leelatul qadrii keessa argamtu. Kanaafuu keessummaa guddaa kana simachuudhaaf qophii jabaa taasisuu qabna. Qalbii keenya waan garaagaraa irraa xureessuu, awfii walii gochuu waan garaagaraatiin ramadaana kana simachuun kan barbaachisu. Egaa qophiiwwan simboo amma boodaa keessatti xiqqaattullee waan ramadaanaa dubbataa dhaamsa walii dhaamaa hanga ramadaanni seenutti kan itti deemnu ta'a. Ramadaana keessallee sagantaa miidhagaa qabanneetiin nuti kan dhiyaannu inshaallah yoo rabbi jedhe. Kanaafuu daawwattoonni keenya sagantaa keenya kan simboodhaa akka nu hordoftan asumaan dhaamsa keenya isinii dabarsa. Daawwattoonni keenya sagantaa keenya nu eegaa jira waan ta'eef sagantaa itti aanu kana daawwannee walitti dachaanu sagantaan itti aanu sagantaa keenya simboo oolmayaatii oolmaya daawwannee walitti dachaana nu faana turaa isin.